Israa'el itti amantee Quraana kana fudhattee, أوليس يكفيهم من الشاهد, ragaaf isaaniif hin ga'u ragaa dhugaa, أن علماء بني إسرائيل يجدون ذكر هذا القرآن, quraana kana gartee, في كتبهم التي يدرسونها, Tawraatii fi Injiil keeysa jira quraanni kun, isaan fudhatanii itti amanan. الذين يتبعون الرسول jee ربي سبحانه وتعالى في سورة الأعراف. سورة الأعراف keeysa maal jee Rabbiin? الذين isaanowwan يتبعون الرسول, warri ergamaa Rabbii jala deemu, الرسول النبي الأمي, نبي gartee الأمي الذي لا يكتب ولا يقرأ, الذي يجدونه مكتوبا عندهم, الذي isa gartee يجدونه argan مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. لا الكنو Tawraatii fi Injiil keeysa katabama. نبي الأمي jechuun الذي يجدونه, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا, كتبا عندهم isaan biratti في التوراة والإنجيل. Mee kana achi maaltu jira obboleeyso? Tawraatii fi Injiil keeysa jira. Warri gartee dhooysanii dhooyse, warri dhooysuu dide immoo woo asittuu dubbatee jira, nabiyyi dhugaati yaani itti amanan. Warri akka Abdallah ibn Salaam faan, warri ka gartee Yahudaarraa, Nasaaraarraa, warri ka Najaashi رضي الله عنه, Najaashi Ashamaa, rijaala ajaa'ibaa itti amane, itti amane من النصارى jechuudha. لأنه يجدونه في التوراة والإنجيل, توراة في إنجيل keeysatti الرسول النبي, الرسول النبي الأمي, نبي gartee أمي الذي لا يكتب ولا يقرأ. Akkas. إذن duuba waan jau Rabbi سبحانه وتعالى: ولو نزلناه على بعض الأعجمي, ولو osoo mee dhaggeeffadhu, ajaa'iba, ilmi namaa kun akka malee gartee khatara, gandummaa fi gosummaa fi waa cufaan hedduu hama. ولو نزلناه osoo buufne على بعض الأعجمي, nama Araban ta'in, ajama, quraana kana afaan Arabaa barsiifnee, nabiyyii tokko, nabiyyii gartee faranjiirraa, nabiyyii gartee saba biraarraa, sigalee malaa dubbiin, nabiyyii biraa jechu, ka Araban ta'in, afaan Arabaa akka ajaa'ibaa dubbatee, quraana silaa isa nabiyyii gooneerra buufne ka Araban ta'in, ولو نزلناه على بعض الأعجمي jechu, فقرأه عليهم, dhufee silaa irra qaree, ما كانوا به يؤمنون, waa katti amanan hin taane jaaban. Hay, nama gartee afaan keenya hin beeyne irra buuftee moo? Nama afaan keenya hin beeyne irra buusee moo? Rabbi yoo fedhe akka ummata keenya irratti haa buusu. Lanna ummata kana gartee Nabiyullah Ibraahim illee kadhate, ummata gartee Arab Nabiyullah Ibraahim ni kadhateef. Gaafa Makkaa gartee Kaabaa jaaru kadhateefii jira: "Yaa Rabbi, isaan keessaa baasi nabiyyii isaanirraa ta'e, يتلو عليهم, quraana irra qara'u, ka isaan gorsu isaan keessaa baasi, Makka tana keessaa baase." Rabbi du'aayin san gartee qeebalamte. Amma ولو نزلناه osoo buufne على بعض الأعجمي, أعجمي jechu garii gartee nama ajama ka afaan Arabaan beeyne irratti afaan Arabaa barsiifnee, fasii ajaa'ibaa dubbatee, quraanni osoo isarra bu'ee dhoqee irra qaree, hay hay, o o kun eessa kun? O faranjii irra buusee dhimmaa sonni jaa, hay, faranjii irra maa buusa? Gartee nurratti hin buusu, nutuu nu jirra. Afaan keenya gartee nama biraarra buusee afaan keenya kun nurra qaraa, hay, ajaa'ibumaa baasumaa beemee usa gudbal Gondar jee. Gartee gaafa kaan namtichi tokkootu waan jee beeytaa? Gurbaan gartee wallee Oromoodhaan saa ka'eete asii Gojaamitti Amaarinyaa karaa suura keessa, taarika dhugaa ta'uu kijiba ta'uu hin beeynu. Sigalee taarika dhugaa ta'uu kijiba ta'uu hin beeynu. Gaafa durii sanumaaf hima, akkasuma dhageenya. አማርኛ አስተማሪ እሺ፣ እኔ ስሜ አደም ነው ጀው መሐመድ ጀው እንደዚህ እንደዚህ ነው፣ እኔ አማርኛ ሊያስተምራችሁ ነው የመጣሁት ምናምን ጄ ጄቦ ከለፋ ወልቀ ጉድበል ጎንደር አማርኛ አስተማሪ። Maxxaa ka gaallaa agar jee duuba. Akkasi. Si galee? Mee ajaa'ibi Amaaranyaan qaraa isa jee gartee achiinuu dhufee. Amma si galtee dubbii? Nu warra fasiiha gartee beeku, nu warra afaan kana qacoollo beeku nu karaa isu barbaadanii. Mee ajaa'ibaa, mee ajaa'ibaa, ajaa'ibaa jechuu bar dubbiin. Nu warra afaan Arabaa fasiihaati nama biraarra dhufee buusa. Jaarii silaa didanii isaan beeynaa waan isaan ta'an. Gudbalii silaa silaa gudbaluma jaana jechuudha. Gudii gudiin lubbee barana silaa uma jaan jechuudha. Gudbal goondarii sani jechuudha. Tanaafuu walaw nazzalnaahu osoo buufne alaa ba'dil ajamii galee garii nama gartee ajama lugaa Arabaa kana ka akkaan fasiiha qacoollo beeku, Quraana qacoollo beeku, nabiyyii goonee Quraana dhahu wiyoo irra godhe. Hay hay, hojii jee maas nama biraa nu fide. Hay, amma kun amma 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 gartee afaan Amaaraan nu qaraayisuu deema, amma kun gartee afaan Arabaan nu qaraayisuu deema. Amma nabiyyii kanaatu amma gartee faranjicha gartee kawaajaa Joorjii kana kan ammaas nabiyyii godhee nutti erge, afaan keenya barsiisee. Obboleessoo, woo, dubbii ajaa'ibaati. Beekusa baasumaan nu beeki barana sila akkas jaan. Faqaraahu osoo irra qaree alee isaa irratti maa kaanuu bihi mu'miniina ka amanan hin taane abadan. Ummanni mataa jabaata. Ajaa'ibaa bara, ajaa'ibaa bara. Hay hay jee jee, afaan Oromoo kan nuti qacooloo perfect beeynu kana gartee biyya biraatii amma faranjicha gartee kawaajaa Joorjii ilaalladhu gaa, ka ajaa'ibaa afaan Oromootiin barsiisuu dhufee yoo jee akkam? PhD'n qabaa jee gartee yuunivarsiitii gartee Itoophiyaa tana dhufee afaan Oromootiin isin barsiisuu dhufe, straight A malee fiddanii qacuulootti isin qaraayisa. Maal baatii guutuu haasawan silaa miidiyaa fi gandatti ilaa mana manatti? Maal har'a fi faranjii tokko dhufee afaan Oromootiin isin barsiisa jee, si galee? Akkam akkam hin ajaa'ibdu? Hayi, hooy, afaan Oromoo kan inni barsiisu kun kam afaan oni dubbata? Ee, dubbata. Egaa seerluga kan akka ajaa'ibaatti dha'u godhee gartee. Hayi, waan hin taane bootun. Eega guyyaa baatii guutuu haasoyta sila baatii guutuu, si galee? Tanaaf Rabbi subhaana wa ta'ala waan jee duuba, ummanni kun walaw fatahna alayhim jee. Amma ummata gartee nama ajama gartee dhaqee yoo dide hin amananii jee miti. Suuraa biraan maal jee Rabbi subhaana wa ta'ala? Walaw fatahna alayhim baaban min assamaa, osoo balbala samii tanarraa bannee, fadhalluu fiihi ya'rujuuna, osoo ol baha inneeni samii tana osoo ol baafne. Amma samii tana yoo ol baatan ni amantanii? Ee, ni amanna. Haya, samii irraa banaa, kottaa ol seenaa. Qab godhanii si fudhanii ol naqanii samii garsiisanii silaa duniyaa gad deebisanii maal jaan beektaa? Laqaaluu innamaa sukkirat absaaruna. Ooyye teenya falfala nu godhan. Ooye, samiin ol baanee hin jirtu moo? Si galee? Samiin ol baanee dheeyne hin jirtu. Maaliree? Ay, namni guma takkatti gartee ka'uun ol nama geessee nama deebisa. Saayintistii nuu gartee warmanni nuu gartee kunoo warri gartee ji'a ol ba'u baatii meeqa ol deemanii baatii meeqa gad deebi'an. Hay, baatii 6 oksijiin feessaa waa meeqa feessa. Silaama malaayikaan dhab gootee, si galee, ni amannaa ol nu baasaa samii jaanii ol baasanii akka Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi halkan tokko geessanii ilaa samii 7 salaata fidee dhufe sanitti ka Qureesh amanuu didde. Si galee? Silaamma gartee tokko gartee keenyarraa fuudhanii ol baasanii samii garsiisanii ilaa 7 gad deebisanii duniyatti ni amana. Amma gurbaan kun isaa sammuu keessaa namni hanga ji'uma kana dhaquufuu baatii meeqa deema, baatii meeqa deemaa mataa keessaa qabu. Kanaaf Rabbiin waan jee bar, walaw fatahnaa alayhim baaban min assamaa jee. Balbala samii tana gartee, si galee, balbala samii tana ol banneefi bar. Rabbiin ni dubbataa yaa obboleessoo, bari nuu kanarraa bar bar nu beekaa meeshaa isaati isaan nu tolcheemi. Egaa walaw fatahnaa alayhim baaban min assamaa jaa bar, balbala samii tana banneefi. Egaa fadhalluu gartee taani fiihi yaarujuun ol seenani ol ba'anii, laqaaluu silaa gizee ol ba'anii gad deebi'an, hay hay, maali boo? Awwa, bara kanatti samii dhaqee dhufee bar. Hay, samii ol baatee dhufte? Oo, samii waan ol baata dhamaa maali boo? Siini si godhanii woo siituma samii ol dhaqee dhufe? Ee, dhaqeetiin dhufee ilaa 7 deemee dhufe. Warraa ol isaa utti doomsan, isuma ka dhaqee dhufe kanatti doomsan boo. Yoo falfala si godhan malee boo, ji'a tana ol bahuufuu baatii meeqa darsa meeqa fe'attee oksijiina. Woo woo ati sammuu qabdu, woo woo falfala si godhani ati suma ka dhagee dhufe kanaa si garagalchanii jechuudha. Teesseeti hay soo dhugottu dubbii dhaggabi namaa sukkirat absaaruun waa'ee absaaruun haa jettaa jechuudha. Tabarra Rabbii subhaanahu wa ta'ala dhageeffadhu. Laqaaluu silaa jaan innamaa sukkirat absaarunaa bal nahnu qawmun mashuuruun, woo nuti falfala nu godhan malee samii maal ol baane moo sila akkas jaanii. Takka ta biraan maas maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Walaw annanaa nazzalnaa alayhi ilayhim, osoo gartee isaanirra buufne almalaa'ikata, malaa'ikaan silaa samii buutee sigalee aboo akkanaa awoo abalu awoo rasuulatti amanii, kunoo azaabninis ni jira, azaabni qabrii ni jira, jannanni ni jira, anaaf ani kunoo Jibriilii, sigalee ani Jibriilii, kunoo poostaan gartee Rabbi biraa si fidee amanii kaja'u, islaamummaa qeebalii kaja'u, sigalee waloo annanaa nuti nazzalnaa ilayhimul malaa'ikata, malaa'ikaan silaatti buutee gabbuutee, ammaas ka qabrii jirus, ka qabriilleen bahee ka qabrii jirus, aho akaakoon kee ka abbu sadii abbummaa abbaa keetii bahee, yaa ilma kiyya qabriin dhufe, way dubbiin jabduudha, salaata jabaadhu jee, qabrii oguma san ani bakka adeemu kiyyaniin du'aa bakka jee, oguma san yoo du'e hin amanan jaabar, hin amananii abadan. Shimaagillee maal haasawoo woo sirii nu gootanii jaarsi keetiin kee gartee qabriidhaa gartee akkana akkana salaataa jaa baakki ija nu godhe sirii nu godhaniisa zor balbaakki uma jaanii abadan. Sigalee wakallamahumul mawta, du'aan gortee osoo ka'ee isaan dubbise, wahasharna aleehim kulla sheeyin qubula, osoo gartee waan qabrii jiru kana cufa gartee kaafne isaan dura dhaabne, hee maa kaanuu liyuuminuu abadan, kaamanan hin taane jaaban Rabbiin suuratul Anaam keessatti, maa kaanuu liyuuminuu, kaamanan hin taane abadan abidin, illaa an yashaa Allahu, yoo Rabbi fedhe malee akka isaan amanan. Subhaanallah, yoo Rabbiin gartee akka isaan amanan fedhe daliila tokko malee akka amanan godha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah, sigalee akkana maali ragaa dila gamanaatti guurtee maal gootee daliila dila fiddee bare waa baakii haasabaa mine jee firraa kutaa agarre, sigalee waan tanan dhaga'u jee firraa kuta. Wahaakkadaa ilma namaan dandeessu, sigalee hawwin alaa nafsika, sigalee qabbanaayitii daawaa ta'e godhuusi, qabbanaayii daawaa ta'e godhu. Tanaaf waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: faqaraahu alayhim maa kaanuu bihi mu'miniin, kaamanan hin taane. Maaliif jennaan, kadhalika akkasitti nasluku neyna fi quluubil mujrimiin, qalbii warra gartee aboo quluubi quluubii tana laalamee dubbii qalbii tana laali, billaa aleek, dubbiin qalbii tun dubbii jabduudha. Mee waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala laal: kadhalika akkasitti nasluku neyna fi quluubil mujrimiina, qalbii warra mujrimaa keessa neyna akka isiin amananii bakka qalbii goggoysee dhagaa godha. Baakki eenyu siirii siirii nu godhan moo samii maal ol baaneen akkana Jibriil maaltu na dhufe moo Jibriilii bara kana dhufe akkana na dhufe hoo Jibriil maaltu si dhufe hoo hoollee sheeyxaanaansa jaaniin yoo fedhe Jibriil akkana na dhufee kunu amani naan jee poostaan akkannee maa hoo inumaa namaa du'ee ka du'ee namaa du'ee qabrii kee na dubbisee taasa'u Jibriil ni warreetta hoo hootini maraatte hoo sammuun fayyaa si qabduu isa ollee suma kana ka dhufee si dubbisan kana qabrii odoo agartuu kaasee yoo Rabbiin gartee bara kana namni qabrii gartee du'e ka'ee aboo Rabbitti amanaa dubbiin qabrii tun jabduu jee jechumaan gad deebi'oo jetteen hoo hoo sheeyxaanaa isaa ollee siin jaa jechu. Abadan abadan hin amanu. Suma gartee kaamanuuf ka'e kanaahu biisi godhan, biisi godhan jechu. Kadhalika nasluku, akkasin neyna fi quluubil mujrimiina, qalbii warra gartee mujrima. Kadhalika nasluku, sigalee ni neyna takdhiiba walkufra waljuhuda jechu. Subhaanallah, kadhalika akkasitti naslukuhu ni neyna. Maal naqan? Kijib ati atii kun kijibsiisuu, ayata Rabbii kijibsiisuu, sigalee kufrii, juhdii, walcinaad, mataa jabaachuu onnee ta'e keessa neeynaan fi quluubil mujrimiin, qalbii warra mujrimaa, mujrimiin alaaloo yoom naqan? Eegaa ati mujrima taate booda daran naqanii kalaas maa salaamaa si godhan jechuudha. Inumaattiin sharafsiisaa gartee eega inni kana fedhe niin dalagaa fi'u jeeti sitti da'an agarre. Ilmi namaatu hay dideen dhimma ayya kiyya didee Bakka asaayyo'allo indaa'um dagmillataalloo jaa gartee nagarree ilmi namaatu bar makluuqni bar akkasii bala hay dideemma inni ajaja kiyya didee seechitaa bakka duraan gartee qarshii dhibbaan qixaaxaan jee aandi ishii qaxxo'alloo bakka irratti daana garree hisaaba isaatiin kannaaf idan duuba gartee mujrimni eega isaan didan qalbii isaanii fuudhee yiq itti godha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Khalas, kadhalika akkasitti naslukuu neyna kijiba neyna sigalee kufrii wal juhd wal inaad mataa jabaachuu dirgim godhee qalbii gartee qalbii mujrimaa keessa neyna. Laa yu'minuuna bihi abadan, itti amana wuli cufe gaa Rabbiin. Subhaanallah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, qalbii teenya tana, yaa jara keenya, qalbii tee tana gartee tiisi. Wallaahi qaama keetirra qalbii tee tiisi. Qaama kee gartee qaama kee daran qalbii tee tiisi. Qalbii tee eeggadhu. Qalbii tee maaliin tiista? Quraana qara'uun, iimaanaan, salaataan, zikriin, maaliin, tilaawatul Quraan wa zikri, shukrii, Rabbiif galata galchuuf, qadara gartee barachuun. Sigalee kana cufaan eegi abbaa qalbiin takka kunnaan maa salaama. Sigalee qalbiin namaa birilleedha, qalbii namaa cabsitaa yaa warri keenyaa hunda garree qalbii na cabsitee yaa qalbii si cabsanii. Egaa ati ka qalbii asii caccabsaa ooltu kunoo maali? Qalbii balleessitee, qalbii wasakeessitee, zinaa fi balaa qalaa fi farshoo fi kana cufaan dhugaa qalbii gurraachoomsitee qalbii caccabsaa ooltu kunoo ati hoo? Ati hoo? Ati hoo ka qalbii daaraa godhaa ooltu? Daaraa. Laa yu'minuuna bihi, itti amanan, hattaa yarawu alcadaaba alaliim. Akkas isaan goone bar. Kadhalika naslukuu fi quluubi almujrimiin. Mee dubbiin naslukuu tan dubbiin si jabdu, yaa boleeyso, yaa boleeyso, dubbiin jabdu digale waan jau Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kadhalika nasluku ay nudkhiluhu kama qaddamnaa iidaahahu jechu digale cufa gartee takka takkatti qalbii tana gartee. Inna alladhiina haqqat alayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun, sigale, walaw jaa'atuhum kullu aayatin hattaa yarawu al'adaaba jeemi Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra gartee daboole Rabbiin subhaanahu wa ta'ala cufe. Haqqat alayhim kalimatu rabbika. Ee, tanaaf Fir'oona maaltu akkasii alaake? Fir'oona maaltu alaake? Fir'oona maaltu alaake? Fir'oona gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dura gartee Fir'oona duratti rabbal izzati wal jalaal ilma namaa kana ni fodhe, ni gorse. Yaa ergamaa kiyya, waanzirhum waanzir innaasa yawma yaatiihim ladaabu jeen Rabbiin. Waanzir innaasa, ilma namaa kana dinniini gorsi, sigalee odoo azaabni ittiin dhufe. Fayaquulu alladhiina zalamuu rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib nujib da'wataka jaanii bar. Mee warra gartee sakaraatul mawtiin itti dhufte dirree qiyaamaa irraa yaa Rabbi takka duniyaan nu deebisi warra jedhu, ikhwaan, ilaalame. Waanzir innaasa yawma yaatiihimul azaabu, guyyaa gartee azaabni isaanitti dhufu irraa isaan gorsi. Fayaquulu alladhiina zalamuu, warri zaalimaa mushrikni waan jaan: rabbanaa, yaa Rabbanaa, akhirnaa, booda nu aansi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, siree siree hospitaalaa gubbaa, yaa Rabbi, takka booda na aansi, yaa Rabbi, ittiin deebi wulii wulii masgida ittiin gala, yaa Rabbi, naga isaan baasii, yaa Rabbi. فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، أجل مواتق يرو مواتق، نجيب دعوتك. maal goota boo? نجيب دعوتك، daawatee awwaanna, yaamicha kee awwaanna, salaata masgida galla, ونتبع الرسل، ergamtoota jala yaana. أولم تكونوا أقسمتم، aboo isin kakachuun turre، من قبل، asin duratti، ما لكم من زوال. Egaa egaa rabbana Fir'aunni gaafa gartee Nabiyullah Muusaan gorsee dadhabee, ati Rabbii miti, yaa Fir'oona, yaa Fir'oona, Rabbii siis uumee manguddoo abbootii ta'e uumetti amani, Fir'oona taa'i. Fir'oonni bishaanitti halaaka Muusaa wayta beekee, Nabiyullah Muusaan Rabbiin kadhate. Nabiyullah Muusaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam Rabbiin kadhate. Yaa Rabbi jee, Fir'oona kana tokkoffaa ikonomii isaa balleessi. Ikhwaan, ilaala, ikonomii isaa dhayi. Leannahu biyyi takka gartee ikonomii fi waraanaan cimtuu yoo taate abbaan fedhe isiin danda'u. Ameerikaa wanni itti dadhabamte tana. Gaafa doolaara isii ciibsanii qalan, maa salaamaa kuttee beeki isiin. Gaafa doolaara isii ciibsanii qalan, maa salaamaa taate. Sigalee rabbanaa laalladhu, dhageeffadhu waan jee Nabiyullah Muusaan. Rabbanaa, yaa Rabbanaa, innaka, atii kun, aateyta, ni kannite, Fir'oonaaf, Fir'oonaaf, wamalaa'ahu, gartee garee isaatiif ni kannite, yaa Rabbi, ziinata, faaya gartee, amwaalan fil hayaati duniyaa, jiruu duniyaa tana keessatti faaya duniyaatti cabsite. Fir'oona billionaire goote, trillion. Rabbanaa liyudilluu ibaadak, rabbanaa liyudilluu, sigale, liyudilluu an sabiilika, yaa Rabbi, karaa keetirraa akkanuma jallisaniif akkana duniyaatti cabsiteeti Fir'oona. Rabbana xmis, yaa Rabbi, balleeysi, calaa amwaalihim, horii isaanii, washdud calaa quluubihim. Laal kuno, laaladhu, kadhalika nasluku fi quluubi almujrimiina. Tana laali, boleessa gojolloti, qalbii mujrimaa laaladhu, akkatti irra kadhate. Laal, Nabiyullahi Muusaan waan jeen: washdud calaa quluubihim, qalbii isaanii gatii maal irratti sigale kufri, inaadaa fi maal akka inni haqa takkan fudhanne godhe. Mataa nu nyaate kuni, sigale. Falaa yu'minuu, akka namanne godhi, hattaa yarawu alcazaaba, azaaba gize, alaa aliim, azaaba gizee arke akka inni amanu dhugaa. Qaala, maal jeen Rabbiin? Qad ujiibat da'watukuma, du'aayin teeysan qeebalamte, fastaqiimaa, siifi Haaruun gadhaabbadhaa, sigale, walaa tattabi'aanni sabiila alladhiina laa ya'lamuun, karaa warra humaan beeyne jalan deemina. Ikhwaan, ilaalame, fastaqiimaa jeen. Yaa akhi, du'aayii godhatteemi, fastaqim, dura gadhaabbadhu, teetii qajeeli. Fastaqiimaa jeen Rabbi subhaana wa ta'ala. Gadhaabbadhaa isin, du'aayii godhaa, maal godhaa isin, nabiyyii jabaadhaa. Yaa akhi, fastaqim, gadhaabbadhu, du'aayiin qeebalamtee. Duuba gartee Nabiyullaahi Muusaa du'aayiin qeebalamtee, Fir'oonni gartee wayta bishaanitti alaakame, sigalee, hattaa idaa adrakahu lgarqu, dhaggeeffadhu kuno, hattaa idaa adrakahu lgarqu, wayta gartee bishaan itti gartee dhab jee bishaan keessa gasseene, qaala, waan jee Fir'oonni, aamantu, mee dhaggeeffadhaa yaa ikhwaani, aamantu, amane, annahu laa ilaaha, ay laa macbuuda bihaqqin, illa alladhii aamanat bihi banuu Israa'iil. Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiruu jee, Rabbii banii Israa'elitti amante malee. Taphe Rabbii Haaruunii fi ka Muusaa malee Rabbiin haqaan jiruu. Sigalee? Qaala, waan jee, aamantu annahu laa ilaaha illa alladhii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Eenyu ka jedhu? Fir'oona. Wa ana min almuslimiin. Al'aana, ammaan tana moo jeen gartee, al'aana, ammaan tana moo, waqad asayta qablu, asiin dura si dadhabne, አሁን ነው እንደ እንትን የምትለው፣ deema sii bo, deema sii duraa hit jee. Warra nama ari'u tokko nagaree duniyaa irratti amma dura sin dadhabne, deema sii, fuuluma kiyya duraa deema, sii galee. Al'aana, ammaan tana moo, waqad asayta qablu wa kunta min almufsidiin, galee. Akkanatti irra kadhatee, du'aayii du'a ikonomii isaa balleeysee, isallee gartee akka hin amanne, kufrii irratti akka inni du'u godhe irra kadhatee jechuudha. Idan kadhalika naslukuun akkasi abbaa. Laa yu'minuuna hattaa yarawul azaabaan aliimiin, akkasi hanga azaaba laaleessa harkanitti namanan. Fayaatiyahum bakhtatan faj'atan, dingatatti itti dhufa gartee azaabni, wahum laa yash'uruuna, isaanii quban qabne. Isaa afaan tuulee ciqilfatu gartee ru'iin keessaa baati. Isaa ciisee ulamaa'ii arrabsu, isaa ciisee islaamummaa arrabsu, ru'iin keessaa baati. Ittaqillah, Rabbi sodaadhu. Laaladhu, fayaatiyahum ay al'azaabu jechu, bakhtatan faj'atan wahum laa yash'uruuna, haala isaanumaan beeynen isaanitti dhufti duuti. Azaabni isaanii dhufaa, duuti isaanii dhufti, duuti azaabaa beekamu. Fayaquulu, waan jaan, hal nahnu munzaruun, yaaboo maa time nuun kennine boo, yaaboo time maa naan kennine, akkas jaanii bala. Fayaquuluuna, waan jaan, hal nahnu munzaruun, maa time nuun kennine? Ama 60 70 duniyaarra taa'eeti, wayta gartee azaabni itti dhufe, awoo baqaa time nu kan baqaa 5 daqiiqaa bichaas ta'e egaa baqaa guyyuma tokko naa kan siifin kafalaa, guyyuma tokko barbaatii guutuu kadhachaa oolteeti, gizee ati poolisaan fuutee gartee poolisaan fuudhanii hidhan, bakka guyyuma 2 naa kanneen niin kafalaa, asii na gabbaas, sii galee, asii na gabbaas, bakka niin kafala, guyyuma 2, bakka አንድ ቀን ብቻ ስጠኝ፣ ሁለት ቀን ወይ 3 ቀን ስጠኝ፣ si galee. Fayaquuluuna, waan jaa, hal naanu munzaruun, yaaboo time silaa nuu kannamtee duniyaa deebinee xiqqoo dalagannee salaannee gartee gad dhufne silaa hedduu bareeda silaa, yaa'oo yaa'oo silaa yaada bareedaadha. Deemsan duniyaa barbaadi waan akkasii san makluuqa dura dhaabbadhu, makluuqaan akkasii. Rabbii subhaana wa ta'ala ama 80, ama 100, ama meeqa gartee, ama 60, ama 40, 50 sirra teesse. Taayimii nuu kannaa, duduba nu deebisa. Afa bi'adaabinaa yasta'ajiluun, azaaba keenya jarjarsiifatanii isaan? Isaan azaaba keenya jarjarsiifatanii boo? Fa'asqit alaynaa kisafan mina samaa'i warra jedhu kana. Egaa afa bi'adaabinaa yasta'ajiluun, azaaba keenya jarjarsiifatanii? Egaa uummanni kun. Ha? Afara'eyta in matta'naahum, mee naa odeysi yaa ergamaa kiyya, mee akka isaan ja'anittuu haa ta'u, afara'eyta mee akhbirnii mee naa odeysi, in matta'naahum siniina, haya duniyatti achi deebifnee amata 50, amata 100 yoo ta'an hoo, 1000 yoo kannineef hoo mee, haya achi deebifnee 1000 yoo kannineef hoo, summa jaa'ahum maa kaanuu yu'aduun, azaabni isaan gartee isaan sodaatan san ittuma dhufa, bakka ni duutaa ni duuta. As deebitee duniyatti umrii gartee si dheereessuun maal faaydaa si qaba yoo gartee kheyrii hin daleyne. Kheyru nnaasi man xaala umruhu wa hasuna amaluhu. Caalaan namaa nama umriin isaa dheerattee, si galee, wa hasuna amaluhu, dalagaan isaa tolte. Sharra nnaas, irra badaan namaa nama umriin dheerattee dalagaa badduu dalagu. Umriin si dheerattee yoo kheyrii dalayde irra si wayya. Ikhwaani. Summa jaa'ahum, isaanitti dhufe, maa kaanuu yu'aduuna, azaabni gartee isaan baallama seensifaman. Ga jee itti dhufe. Kanaa achi maal barbaadan ree? Aboo Rabbi nu haa qajeelchu jara keenya. Inshaa Allah asumarratti dhaabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.